Dhugamaa bara abdii. Haadha faaxee Hamzaa Shii Haashim wajjin mana keessa hojii bultanii beektuus. Guyyaa takka dhufee guyyaa takka mana keessa bullee gaafa mana keessa waliin bule sana akkana akkana bule akkana. Meeqa? Nageenya kooti. Wajjin. Yaa Rabbi nu baasi yaa Rabbi. Nageenya kiyyaaf gaarii miti. Gingizee Sila achii koo yaa dawaa si rafaate. bargoo gabaa kana si imimmaan ijuma imimmaan keessa hin jirre kana si Arafaate boochisa. gaabii wayii fudhatteetu gaabii wayii heydar immoo si fudhate sila gaafa situma san gaabii san galattee fudhatteerta heydar heydar immoo sira argame debilsii wayii. Laa ani hin uffanne achuma deebiseetu maane. Eenyu nu fide sila gaafa ani hin uffanne laa hin uffanne. Heydartu fudhate. Lakki si uffifne. Si uffifne lakki. Si uffisne. Na uffiftani taadaa yoom uffadhe ani. Dantaa ture sun ati ati yoo sadaqatte maali beekna nuti. Heedar laali ani kisiidha firdi beetii dhaqee jennaan as garagalee gubboo nyaateeti na garagale. Turjumaana naa ta'uuf an afaan Amaariffaan beekuumi. Haga ammaa kana osoo beekee heedar rabbii kee kadhe laal. Akkana dhaabbadhee kasasaa qabu. Wallaahi. Ante mana mana poolisa dhaqee baran. Sababa sii wallaahi poolisii jechuun poolisii manaa fuudhee makiinaa karaa silaa makiinaa irratti karaa dhakaa goommaa caccabsuu fi balleessu jechuun. Yoo biyya kanatti beektaa Wallaahi dhageeffadhu dhageeffadhu. Intalooni dabbaa kana qabdi. Jiinsii kanatti galchite caammaa dheeraa kana godhatte. Heedariin kiyya laal. Tam bakka biiroo isii irraa mana isii irraa fe'e sa'aatiin inni sa'aatiin misaati beektaa borumta nu nu beellaman borumta yoo dhiyaate dhiyaata yoo kan ammoo akka mana qabamu jechuudha nu beellaman. Kazaa heedariin kiyya mana irraa fuudhe bakka biiroo isii irraa. Usuma isii tan asiin laddateetteerti miti. Ee aawo aawo tikikkil aawo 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 ka indasii ka tikikkil oduma jedhu. Makiinaa kana abdii siin jedha bar gudgaadoo kaani kaan keessa gurgu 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 gurgu. Erga yoom arge of arge seeta. Erga inshallah abdi sabaan ala baheetiin qilee gaara Kilimanjaaroo fakkaatu akka tulluu diimtuu baaleen keessa jirtu sana akkan irra ol bahee አንቺ ከአሁን ከተወረድ jedheen ከትንሽ jetteen ከትንሽ ከትንሽ Katawarra jedheeni yaa rabbi. Namitti ofiif ofiif isaaniyyuu bar lakkoofsa irraa fudhataa bar mee gaafas maal godhuu lakkoofsa irraa fudhattee dhugama anaaf faana deemtee ati. Asitti illee akkana nu cinqa yoo suuqii dhaqe intala mana suuqii dalagdu lakkoofsa kee naa kenni jedha. Mee dhugama anaaf faana deemtee maal godhuu lakkoofsa irraa fudhate. Ayidar kechuminnatii dhufee awwaarradame. Eh? Si jedheetiin poolisii fe'ee fe'ee jedha bar. Dhisi haadha faatti dhisi homaati miti. Homaati miti yoo jazaan namaa akkana ta'u taate homaati miti. Ani sababa kan kee poolisii irraa lakkoofsa fuudhuun dhugaadha. Poolisii fe'uun dhugaa. Eh? Naa kijilettanii reeti waan waan ati hin godhin godhu dubbataa hin jirtu. Waan ati goote miti. Anchi garuu sin dabbaru seenaa san hunda kissiidhaaf bakka meeqa dhaabbannee poolisa baay'ee bar makiinaan kiyya bakka ati deetteen bar akkanatti hafee bar makiinaan. Ergasii Ee saree habiibi ati isii laddasi jirtu argaarta dhaga buuftee muka buuftee eessa bakka baaftee nun beektu bar makiinaa. Bakka makiinaan bahe wayii beektaa ati? Yaa abdii sin jedha bar gudgaadoo kana keessa laal gurgu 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 godha. Ofuuyyuu hin argu malee namitti laddatee inni. Maal namni akkana kiyya anchi baqaan gaadhiis maal maal taate nama guddaadha bara poolisii marmaariidha bara kasii akkana jettu. Qoy, Marmaarii ati dha bakkuma hunda maraamartee lakki. Marmaarii dha jedha bar. Itti akka Poolisiin marmaarii jechuun himadhu jetteen afaan hin beektu anin torgomaaf. haati faatee immoo Amaariffaan beektu. Afaan Ati deemtee amma keessummaa si dhufte tana waan gootummaa asii dagale deemtee ija boloqqee goota ati. Ni bootti beektaa cal'istee Eenyu bootti. Fuutee jedha? jaartii mana keessaan qabdu ka keessummaa fuute keessummaa si dhufte Ani sitti bira himuu qaba. guyyaa akkuma Anaan akkuma jettaa haadha tumamtee kiyyaan akkuma Laala siin akkuma miti tumamtee dabalamtee narra bilbilta jedhi isiin bilbilaa bootti jedhi ani viidiyoo waraaba. Ani maal si'a beektaa piraankii si'a. Kun akka nama na ajaje ganama subii barii ta'e barii inni irra dawwale. Ee ee jedhee. Asiin na waraabaa daanni. An miskiin rabbi waraabuun beeku aslii fi reedii aadamii fi yoo san hamzaan shee jaabirillee Aktiivistiidha jarri. aktivisti turan osoo ati jirtu qiyaamaa dhaabanii qiyaamaa dhaabnaan ani fiigaa dhaqu miskiintichi way sharrii kana beekaa Wallaahi haadha baatee boottu yeroo sanan argee jedhe. Torbaan guutuu boche torbaan guutuu. Namni lolu namni goota goota taphatu yeroo boo'u akkamirraa fokkisa. Achi Maali maaliif ati habibi? Dhagayi. maa bocha? Namni goonni bakka badaa boo'aa beektaa? Namni goonni hin boo'aa barbadaadha. Namni goonni hin boo'aa. Ani rakkoon kiyya sa'aatii akkasitti irra kufee san osoo irraa ka'uu baadhee bar gara laafummaa sa'aatii san irra lafaan dha'ee irraa ka'e tuna aboochisee bar. Tokko san. Lammaffaa. Irra kufee. Irra kufeetti. Irra kufee. Adaati seenaa biraa qabdaa boottaa yookaan deemaan jechuudha. Irraa ka'uu baadhee. Eegaa osoo irraa ka'uu baadheetiin hin tumamu baraniin. Qoy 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 qoy. Ahaa wanni si yaaddesse wanni si gaabbisiise si aarse si boochise irraa ka'uu sanii. Maa irraa ka'eedha. Irraa ka'uu Amma sanii. dubbisii galu. Ashaadu an laa ilaaha illallah. Eh? Irraa irraa irraa. Irraa ka'uu barmiira kuyyan Ana dura hali. Ijoollee taap taap godhaa kooppi liinki taap taap godhaa gamasiis gamana soorri jirtanu. Abdaa dharaalle. Namni akkamitti kaartoon irraa ka'uu Adaa qaba? kanaa fakkii siqsiqettee boottaa. Taap taap godhaa bilis San yad ammallee maal beektaa? An bakka afaan Amaariffaan beeku barsaasan osoo afaan Amaariffaa beeke. Kun asii ana inshaallah ka poolisii tan achuma laalee iyyuu sodaadhu bar karra dhaabatee gadi ol na qajeelchee hagan harkaan itti haatadhu. Afaan Amaariffaan Maali mana aawoodhaaf poolisa yellemii malee waan hin beeku. Adaa. Ati poolisa maa dhayta? Mana poolisa maa dhayta? Maal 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 kasaasuu jechuudha? qaba malee eega kasaasuun kiyyaan oolle maal godhu federaalaa dhaqee kasaasa. Maal goota ati mana poolisaati si jamba maal goota? Seera himattaa beena naan jedhee manaan naan bahe egaa. Si fuudhee bahe. Lakki afaan wallalee beektaa? As dhahameera achi dha. Aboo lakki haadha lakki dubbii akkatti jijjiirin lakki an kabira akka rabbi achi si dhoosu sitti ajaja. Maal namni akkanaa? Haati baaxeen sobdu. Ani maal maal beektaa maal maal beektaa saate maal sodaadhe beektaa ana afaan Amaariffaan beeku. Humbannaati fuudheetini Dubbiin biraa kun geessi. akka irra galtiif rakkataa jira. Afaan Amaariffaan beeku ani aawoodhaaf yellemii malee sa'a sanii waan biraan beeku. Ati abbaa kiyyaa haa ta'u. Sila haalaan si tumee mucaan jara baay'ee si tumee ata. Dubbiin ati achi geette. Ati kuma qabdu ma bar guyyaa lammata bar na kadhataniitiin hin deebinnaan jedhan malee sila guyyaa lammata osoo deebi'e bar gaafa sadaffaa qucee qabee manaa fuusisa. Maal uummata abbaa haadha warraa bira jira uummata akka uummata kan godhu. Ay hin jettu kaa. Wallaahi. Wallaggaatu akkasuma osoo jiran manaa fuusifteetiin bulii 15 guutuu hiisiftee taaminni inshaallah. Taa'inta wallaggaa tume. Icciiti baay'ee jira. Uummanni kun lakkaa waa baay'ee baballeessitee baate asii. Yaada yaada jijjiirtee abbe yaada Muslim kaafteerta. dhiifama Sodaadhe malee waan dhiifama sa'aatii san himachuudhaaf achi dhaqeen osoo argitanii yoo. gidduu teessee sa'aatii kana Bakka dhiisa. Normaal no. Maamee maa dhokattee haasofta? Kushiina waa dalagaa jira keessummaa tura jira. Maammaa takka takka bitadhaa akka abdiin nu jedhe sanuma xuuxaa rafaa. Wallaahi summa wallaahi ajaa'ibatti nyaannee nyaannee quufnee sila laayivii irra isaa dheeraa Sa'aatii teenye. kan osoo fuutee ilaali ka. Sa'aatii kan osoo jaartii qabaattee fuutee jiraatte gadi mana kan kee keessatti afattee barcaa kan kee lafa kaattee hiriyaa kan keetti si dhufe lazzana jettee ilaali hin jiraa miti. Haadha caasaa Barcaatti agarsiisaa. mee buna kanas kenna mee Anchi lazzana geeffadheen ittoo ol ka'e. ofirraa. Lafatti Sa'aatii agarsiisuu jiinsii tiktookiin guyyaa godhata. ooltee mana keessa Qophaa'ee nyaanni qophaa'ee akaayiin Manni qophaa'ee isaa jira. VIPdha si manni isaa bara Ilaali. VIPdha. Mee amma saarii kana Mokoroni Gosa- sitti dhiqamu isa Waxiin gosa gosaan taa'aa jiru. Warra nyaa. Bulluqa gootanii dhuddanii isin. Distiin Buna yoo distiin barbaaddee guyyaa jette tokko fakkaatti kunoo. akka. Laali buna yoo barbaaddee jette. Bannaatee na Distiin beelesaniira distiin na obbo beela beela distiin iyyuu. distiin. Ilaali jimaa yoo barbaadde tiktookiin nama adabaadha malee waranyaa. Keecha namaan beektu keecha qabdee namaa laatti Achuma gadhiin. nyaatanii achuma qabaatanii sila isin yaa rabbi na baasi. Antee nu abaarradi namittiin kun. Yaa Rabbi. Wallahi Facebook irra viidiyoo wayii argee laal manni kun mana maraattuu kana fakkaata mana maraattuu. Turreen achi jirti Haadha maal faaxee kana barnaan fooxaan achi jira jaaladha filaan wallaahi. achi jira qibaatiin achi jira mana maraattuudha. Mana kana eenyu keessa kan maaliiti mana mana woxxaatiiti mana woxxaatii mana dargaggeessaatidha. Ante Dhuguma manni mana koo mana woxxaatii dargaggeessaa fakkaata manni. keessa hin jirre mana maraattuu fakkaata bara. Manni koo mana woxxaatii. Wallaahi billaahi heedan ragaa siif bahu. Manni koo mana woxxaatii fakkaata anchi duqee taam. Manni mana jaartii qabuyyuu akkasitti porotokoolii eeggatee jira. Golgoloftu Ijji tattee indaziimaatti. maal taate rabbi jedhiiti. Kunoo laali abdii culullees mana koo dhufee beeka. Kunoo Haydaris ragaa bahu. Wallaahi summa wallaahi maan nama jedhan Ammaan jedhu. heedariin takkaa mana isaa hin argine. Heedar mana qabaa sil eessa gala? Wallaahi manni heedarillee seeftiin mana heedarillee adda. Abdiin Mahammad moo dhiisii cululleetii adda. fi heedarillee bakkuma itti dhiite bulan akka simbiraa. Maa Bakkuma sanii dhiite bultan saa? maa maal jechuudha? Mana Dhaggeeffadhu. qabdanii Biyya kanatti ila dhagayi. Dhiira jechuun dhiira onnee Maali ofii kuni kuni manaa miti? Dhiirti yooma dhiirti yooma jaartii fuute karaa irraa galti malee achiin garkaan akkuma allaatti bakkuma itti dhiite bulti. Yooma jaartii fuute ka karaa irraa galti. Anama obboleessi kiyya Gumaa. kunoo karaa irra dhalatu. Manni abbeeraa kiyyaallee mana isaati manni adda addaa Ilaali. kiyyaallee manni eessuma Nagaa kiyyaallee. dhabnii jedha koomantii jalatti. Gumaa nuti nagaa keenya. Maaloodha inni asiif achiin naannoftu ati gatiin bilisa jetteeti kan taaksiin kafalchiisu jetteeti achuma Wattaraa koo inni wallaa mana ajaa'ibaa qaba bar mana isaa osoo argite bar asii keessatti of argaan. Eenyu? Mana gumaallee jetteetti? Haati faatee mana gumaallee jetteetti? Maraatteetta gurbaa jedhe. Haati faatee adda adda icciitii dhoksaa jirtu wallaahi namittii kana dafaa ari'aa. Icciitii tokko dhoksaa hin jirtu haati faatee. Isiin bar warra icciitii kaayiroo guutuu gabbaafte. Astagfirullah al-aziim. Hin saaxilinii Gumaa. Mee hima laala iskiriinii taap taap godhi mee jirtaa? Koomintii jala riphee nageenya isaati. Na nyaachiftee jedhaa jira wallaahi koomantii jalatti. Taaptaap godhaa mee obboleeyyan taaptaap godhaa dara. Hanga yoonaa jechuudha laali gumaa wallaahi bakkeetti alatti wal arginee wal dubbisuu malee yoo guddatee jedhe mana barakaa mana nyaata aadaatti jechuudha kunoo hin beeka abdiin achitti wajjin nyaannee dhugnee zoorri jechuu malee guyya tokko garuu mana koo dhufee hin beeka baay'isuu wallaahi mana koo dhufee hin beeka. Tujjamir maal godhu Garuu mana isaa argitan inshallah manni isaa mana VIP ti shamarran malee dhiirri maal godhuu dhatte. Suuraa kee argee gammadaa mul'atee Ilaala duraa eegale. badaa. Beena beena. Beena Caammaa alabbaa beena fuudhanii seenan ilaali. Akka kaleessa intaloo takka. Idriis lubbuu akka kaleessa intaloo takka argee caammaa alabbaafattee baankii mana baankii seentee erga birrii fudhattee baatee booda godhatte. Wallaahi. Alabbaafattee seentee nageenya mana baankiitiif. Ya dura fireendii wannooti naan jedhan fireendii Heedar Abdii Garbummaati naan jedhan. Laa ilaaha illallah. Dafi baasii. Iccitii Eeydar bar eeydar naannoo kanaa gadi xiqqaate fireendii shan mucaa qabatanii beeku. Abiibtiin xiqqaate sunuyyuu hin xiqqaate mucaa maal taate ati? Dhageef kootu kootu maamme gudii hedarii si himaa kootu rabbi jedhi maamme kootu wallaahi kootu. Wallaahi. Ani meeqa beeka beektaa? Guyyaa wayii Silxee jechuudha. lama beeka. Finfinnee Silxee keessa illee waliin jaalladha deemna silxee. beektaa? Eenyu silaa? Ana shamarran nama sadii nu fe'ee jedhanii. Nama sadii nu fe'eera shamarran. Takka ammoo isa bira teetti gabbiina. Kazzaa osuma deemnu maayikii kunoo ka sagalee sagalee san argitee ka sagalee ka afaanii qabatan san harkaa qaba. Heedariin kiyya laal itti mooq jedhe sirba kana itti nuu bane shaa jennaan masmara diimaa qaxxaamureen kutusee ta'a. Poolisichi duuba itti afuufaa dhufee itti afuufaa itti afuufaa dhufee motorii karaa qixa qabu godhee jizee qabe. Heedariin kiyya reeftan irraa gale jinniin akkana laalee. Gaazexeessaadha. Inni maatii. As kenni as kenni wallahi bilbila as kenni rabbii as kenni. Dhisa haasofsiisa. Ayyoo. Gaazexeessa. Heedar jedhama. Gaazexeessaa keenya. ይቅርታ ሚዲያ ከሁለተኛ ገብርኤል አልመልስም። ሁለተኛ ካልመልስም ይቅርታ። አዎ እንደዚህ ከዞር ከፈልጌ ነው ስለ ስለ ኢመርጀንሲ ጉዳይ ስለሆንኩ ነው waan fiigaa jiruuf dhimma daruurii wayiitii fi dhimma hatattamaa wayiitiif sanuu jedhee Edaa poolisichi kootu gabbu jedhee tiraafiik ucee qabu godhee makiinaa keessaa gabbaase. Lamuu akka rabbi beekuun irraa kadhanne Anchi amma hingaa kalaas kofalliti koflinee jirra girrisaan dhugaasee kijiba jedhiin dafi. Kijiba jedhiini. Wallahi kun kijiba yoo ta'e kijibumtuu dhugaadha. Girrisaan kana dhugaasee kijibaa hin sobi natti fakkaate natti fakkeessanii nin dogoggore na dogoggorsiisanii dhifama. Miidiyaan inni yeroo san irra hojjetu maal inni abdi gisee biyya biyya inni irra hojjetan inni maal inni. Achi Waliifan. banaatti shintaa Waliifan. ta'addab. Waliifan. Eeywa. Qoy qoy. Qoy qoy qoy. Haadha Mee faatee. akkasitti karaa qaxxaamureetiin hin qaxxaanne haa jedhu. Haadha faatee haadha faatee. Adarasii kana qofatti nuu jedhi qoy. Yeroo poolisichi dhufu maal jedheen? Inni ka gaazexeessaan maal inni maal jedhama wannoon ka lallabaa. Gaazexeenyaa ነኝ። Eeywa. Gaazexeenyaa ነኝ jedhe. ጋዜጠኛ ነኝ ስለ ትልቅ ጉዳይ ስለ ከጀርጀሩ ነው jedhee. ተፈልጌ okay ለትልቅ ጉዳይ ተፈልጌ እየቸኮልኩ ነው። ዋን ስለ ቸኮል ነው። ለዛ ነው ከመንገድ ካ አንተ የማትን ቸኮል ሲይዝ Normal ነው ሄደር አምሽ አስተግፊሩላህ Tiraafikiin nama qaxxaamu normal ነው. Ilaa dhaga'i irraa kadhanne bar gabbuune makiinaa keessaa gabbuune. Kun hundi amma waa'eedhuma shamaraatii fi qoyi. Eessaan laal moggoone si jedha bar moggoone makiinaa keessatti moggoone heedar kiyya laali namni 80n deema jennaan 100f wayiin deema karaa guddaa kana. Maal Anchi inni bakka hangaa dhis heedar bakka hin corroba bakka dhis akka waan ani eessatti si beeke eessan na beekta as gubbatti si arge kalaas waan bira maal. Hey! Waan jedhu laal rabbi jedhi dhiisi naan jedha laal asiin. Kana wallahi. Ani fedhe isa wal beekna waslaatta. Haadha faate dhimma kana jechuudha. Ilaali dhaga'i qaamni sadaffaan bakka jirutti tasgabbiidhaan dubbii dubbatamu. Maal namni akka rabbi jedhate. Wallahi dhaga'iffadhu rakkoon kee kun namoota hedduutu waa'ee kana dubbatan an hamiidha. Sii galaa jira miti Maal hamachuudha namni jedhanii akkana dubbataa namni jiru walitti jedhee qabee oofa dhiisa. akkanatti dubbii. Maal jettee beekta dhiira ammas ni. Maal jettee ammas ni bira. Maal jettee amma. Anyways kenna koo dhiifama dhiifama dhiifama. Dhiifama dhiifama kenna. Sa'aatiin hirribaa sitti darbeera miti. Kenna dhiifama. Haati Goomaa kan faatee wattaraa ilaali. koo. Ah, Tayi tayi. namni akka goomaa kun osoo dhalatee maal qaba dhugaa rabbi. Itoophiyaa keessa Maammee dhiirri dubbattee nan osoo dhalate. dubbisinii sa'aatiin ganaadha sa'aatiin ganaadha. Akkanas taanaan bareedaadha. Hayi jechuun Gizee inni akka gubbaa kana irra dhaabatu laal nama 500tu na bira jira. Namnummaan 500 kun hunduu isa na fakkaata. Maal akka ta'e hin beekan. Gumaa moo? Eh, Ayii. Mahammad bin Aljaziiraatii fi Heedar Abdii Garbuu Mahammad ilaalee gizee gizee Mahammad gumaa ilaalu hirriba na qaba. Borin dalayna. Isa sana moo? Yaa. Tap tap Hayyee godhaa bilbili. Kaleessa obboleen. gumaa wajjin wal arginee Maal dubbannee naguu turre jira iyyuu. bar. Innaantee fooloo naa godhaani gumaa gumaayyee lubbuu. Maal rafin fiqir. Ila haadha faaxee dhagaye. Haqa yoo naan himan jette siif hima dhagaye. Ati Ati maal waan rabbi barbaadde mana hundaasi. kan hin kaattee teettu rabbi jedhi manaatsiriin Dhagaye gurraacha bannaati ishee. rifeensi gurraacha Na dhagaye. kootiin gurraacha Dhagaye dhagaye. areerri gurraacha. Amma at least wallahu akbar na dhageeffadhu Akka laali. Itoophiyaatti namni Anaa garbummaa waan barbaadde jedhi rakkoo qabu. bilisoomneerra. Anaa waan barbaadde jedhi garuu laayivii gubbaa teessee namuma abaaboo onnee dhuma tokkollee onnee dhuma tokkollee sitti hin kennine as gubbaa teessee faarsuun Habibi maal godha onnee teenna keessa jira bar onnee sabaaf sablammoota Itoophiyaa hunda keessa jira guumaa yoo taate. Allahu akbar. Ana ammoo si hime kan namuma abaaboollee namuma abaaboollee sitti darbu illee soo haasofte hin fakkaata beektaa garuu nama kaayiroo jiru taate bilaashatti akkanatti nama promote gochuun an feerii natti hin fakkaatu an danda'a keeti waan an galche. Ana Ilaali, ilaali, laali haadha heedari guumaa laalee Yeroo gisee heedari laadhu jechuudha. Haawultii na Gumaa yoo fakkaata. kana dhagahee miira keessan galle. Eh? Gumaa yoo kana dhagahee miira keessan galle. Obboleessa ogummaan akka darasaatti waa fudhachuu malee waa kennuu hin beeku. Ati callisi qoy. Ati callisi jechuudha. Poolisii gaafa duraa Gumaa. sanatti goota jedhin talaa qofaa Baay'ee. goota heedariin. Geemii taphannee laallu geemii taphannu qaba. Yoo amma Zuurii gumaan tokko tokko haadha baatee eeyyee. makiinaan kennine qaba. Makiinaa Makiinaa yuunis waan maali? xixiqqaa. Ee yoo ka kennee ka faarfamu taate faaruun bee isaan malti rakkoo hin qabu. La angara kennaa ana yoo aanillee ammallee